Itoophiyaatti de'ennatii deemi ila ilma keenya biyyaa sajjefamee jira miidiyaa irratti waan kana agarre namni kun ila akkas akka jetee viidiyoo waraabde jetee viidiyoo sana yoo ati laxxee amma hin baasitti kennite mootummaa Itoophiyaatti yoo kennite dhugaa waaqayyo mucaan kun paaspoortiin deemtaanaan bakka isheen jirtu fidanii qorannoo irratti geggeessanii mucaa sana akka isheen fiddu sii godhu. Ati viidiyoo sana jiraatu biiratu kana maaya biran jiru obsi takka jedhu waan hagammaata asirratti haasamaa ture investigationii namni 10,000 geggeeffamaa ture ammaallee viidiyoo waraabbattee yoo ta'e waan amma deemaa ture hundasaa mootummaatti kennadhu gumaa mucaa keessanii akkasii baafachuu dandeessu. Seeraanis ta'u ijoolleen kun qorannoo jala qaluu qabdi sabboontuu fi akka feeteen isaantu fida mucichaa jechuudha. That's it done. Okay, sabboon eenyudha akka feete jettee girtaati viidiyoo gurban viidiyoon inni qabu san jettee girtaame nu wajjeessee fudhatanii fayyadu. Dabbal kira dhaggeeffadhu amma afaan oromootiin namni olii galaami wanniin irratti akka kana ji'ee akkiin an ji'e sakkanaa miti viidiyoo fedhe as baasuu fedhe adiitu haalidiitu gastiisaatti nu yaame siigalee ogguuna yaamu akka feete mucaan yookiin keeysanii jaanii gosaanillee siifinni gosa takka jaanii naan jaan gosti faamilii fi haalidoo kanaan naan jee sanirrattiin mucaan obboleessa kiyya jeeni halkan sana osoo jaasoo jirru mucaa tokko keenya tokko obboleessa kiyya jechuudha gaara kana du'ee sabbooda gastiisaa irraan hin kutean jechuudha natti himaniitiin kutee hoggaan kutuu bakka haalifaani waan biraa haasawan sanirrattiin bagajjeesee gammeessi ni beeyna bagajjeessi jee malee ani waan biraa hamtuu biraatii fi mucaa kana waan dhiigni isaa dhokatuuf jee kaniin dubbadeen qabu. Ati akkamitti namni tokko yoo du'aa jira ta'e obboleessa qabdaa obboleettii qabdaa rabbis dhaga'amu. Ni qaba obboleessa ijaaru kaniin wajjin akkamitti baga jettee akkamitti kolfaaruun ajjeesee maaloo dhiisaa jettamoo deemuun. Akkamitti baga ajjeesan jettaati. Atu obboleessa kee obboleessa du'e saaruu obboleessa kee kadheen gadda du'e awwaaltee garuu har'a du'e kana mabbaga du'etti hamucaa booda du'e kiyya hamucaa kana booda du'e dabbaalaan hin ajjeefne mucaa dubbii mucaati itti dubatanii namni hojjetuun qabu waan siif galaami waan hin taane namarratti hoftanii afaan nama gareen amma gareen akka feetee faan warra deemee nama qabee nama tumu ka gandaan deemu kana warra maallaqa nyaachisu kana malee miti wanjala biraatu jira. Maallaqa irratti erganii rasiida erganii shabakaa guutanii tiktook banadhaa jaanii miskiina wal nyaachisu jira. Amma bartana kana sabboontu waa ol deemtu takka gaafadhaame sabboontu. Damina tuma sabboontu gaafadhu. Anumaan gaafadhu. Barlama irraa gaafii biraa takka illee taggaafannu dhiisaatii waan goonu obboleessa keenyaa jaan ka du'eessa. Hayya hundinuu muti warraadhaati sabboontu fi damina hojjaasani. Damina gaafadhu sabboontu. Ajjeessa illeen obboleessa keenyaa jaane. Akka feete akka obboleessa keenya sanii akka fuunee awwaalannu ni feeta. Anaafis obboleessa. Yaani ilma obboleessa kiyya mucaan dhiiga kiyyaa lammiitiyyaaanii fi mucaan obboleessa. Akka feete damina isoo gaafatu jiran ittiin fakkaatu dhiifama. Akka feete sabboontu. Na gaafatee. Akka feeteen hayyee sabboontu no yaa dhaggeeffadhu damina kiyyaa ani intala islaamaatii intala warra guddaati ooyye. Obsi mee dhaabbu ani dhageela waan irree kun tana irratti gumaa kafallaa jee namni tokko gaafa du'e du'aan hin kafalamu gumaa yoo taate gumaan kafallaan jee wanni inni kanatti jirra jee namni tokko nama jeese du'aan hin kafalamudha sii galee amma wanni tokko eega bakka gumaa dhaqee manguddoo walitti argatanii asirraa iyyuu yoo nama fidde yookiin asirraa iyyuu yoo du'a namaa baafte fidaaga kunoo taratanii nan irratti isiniin jees fidaadhaan isin joobbisiisan. Waan si gaafanne deebisime sabboontu. Sabboontu obboleessa mucaan du'eesi obboleessa kiyyaa jette akkasimi. Laa kana ani jenne si jaan laa lama du'a fi du'a kana keessa quban qabu beekaa waan kana keessa quban qabu ammoo mucaan hin beekaan tana wanni ni litti si galee. Okay. Oh hajjeessa jaan beeyta malee ati du'a kana irraa waa'ee du'a fi miriyyoo kana keessa hin beeku jechuudha. Ani ammoo wanni ni nan jee yoo mucaan du'e gumaadha qaba namni du'e gumaa ni kafallaa. Ati dubartii gumaa dubbattu takka dhageesse. Reeduba isa eessatti harkattan ayyaa harkannaan dhaqaa fidaa. Eenyu si gaafateen jeati ati eenyu si gaafatee heera kamtu sii kanne heera Oromoo sii kanna. Moo shari'aa sii kannaati akka dubartiitti gumaa dubbachuu siin kennu bareetii tiyya. Akkamiin jaaree. Siin kennu kuni kadu'ee fi kaajjeessa obboleessa keessa nagatee kan miidhame kana dhugaasaa barbaadu qofarra gattaa lachuutu obboleeyyan keenyaame dhugaasaa barbaanna amma atis sabboontuunis karaa dandeessaniin
manguddoo gosaa jira manguddoo gosaa sanitti obboleessa keenya reeffisaa yoo jiraate yoo du'e du'aansaa as jira yoo jiraate immoo jiraansaa bakka kana jira ani la du'a isaarree quban qabu mucaallee irraa quban qabu dameen oguta kana kan dubbisa sabontu ogutak atini amma ana fi gamme messenger keenya groupii wal nu godhuu dandeessa amma danda ala wasaala sinin god sim god okay waan gootu na bilbili gamme san another groupii godhi yoo ni baaraga ni qaanfata ni sodaata asirra dhufee waa'ee nama sanii himuu hin danda'u ta'e akkatti jeesanii fi bakka kaayanii fi akkatti isa gaggeessan natti haa himu okay rakkoon qabu inni isin dhufnaan ni gaafata san naa dhufuu dandee bara namtoo kana fidee amma dhage kamiseen jaraan anarra itti haasawtu mucaan na sadaadhaan waan nama dura isaan lolee jiru jechuudha akka feete walirraa isin fiddu dhageeffadhu dabbaal kiyya waan na dasi baasu gombeetti bakka sanii oofneeti akkatti mucaan du'e gaafannaati waliin gaafannaan amma Mahammetti illee meetiin jira hatta muraadii keenyatti illee ni majeetiin itti dawwalee fi yeroo sanitti ani illee isaan harkanne naa dawwalee waliin harkan gammee bakka sanii ooftanii yoo dandeessan sawwaa kaanachi fuune bakka biraa goonee fi akkatti mucaan du'e harka mucaan itti du'e gaafachuu ni dandeessa yoo kana taate karaa gabaabaa. Galatoo ilaali jalqaba waan fardi goona. Bakka inni jiru fi kana osoo hin taane biyya kana keessatti amma dhageeffadha miidiyaa irratti jawwaalaan haasofnaami jawwaalaan guruppii isin okay gamee offset ati sabboontuunis gurbaa sanii reefa keenya masan barbaannaa reefa sana argannu obboleessa keenya sanis taatu nama biraatis taatu akka reefa argamu barbaannaa wanni jalqabaa sanii asirraa dabbaal fudhadhaa dabbaal wajji gabbaa dabbaal nama si barbaachisu dabaladhu ganda achi lafarrattis nama jiru dabaladhu bakka obboleessa keenya reeffisaa jiru san barbaannaa reeffa gaafa arkatee namni ichi booda waa dubbata akkamitti du'e illee gaafannaa du'a isaa qorannaa hamtuu isaa qorannaa yaa galatoomi Oromoo tana nuu fudhadhaa akkasitti isin akkasuma godhi darbee moo wanni takkatti daganne damiina Marcos mucaan turi mucayyoon amma yaa asitti illee waan akkatu jira waan isin itti milkooftu jedhanii jedhee shakku tokko jira itti milkooftan jedhee shakku tokko jira mucayyoon maal jetti yoo argattanii ilaali yoo argattan kaa dhaqaatii fidaa maal godhaatti amma mucaa kana dhossanii jiru yoo dhufe jechuu barbaades furuppii gadhidhee yoo inni dhufe jechuu miseenjara isaa san keessa intalaa jiru isinii galee intala reefa asirraa buute san mee dhaabbadhu sabboontu dhageeffadhu dabbaal keenya waan takkaan adda sii baasa nama kana dubbii namaa tanaas hin faalleessina waan nuti jenne tana wanni takka wanni isin fiddan hin jiru dhaabbadhu sabboontu akka seeraa aadaa oromootti nuti ilmaan oromooti waa hunda ni beekna dabbaal kiyya dhageeffadhu garuu qorannaan sirritti gad nama kaayanii nama qoratan mana akkuma mana murtiitti isinillee nu gaafachaa jirtan nu qorachaa jirtan yoo danda'ame sagaleen teenyatuun illee waraabamu jirtiimi hoggaa waa nama gaafattan tartiibaan nama gaafadha akka adda isinii baafnutti faallaa keenyallee yaatanii afaan illee nu micciirina. Amma dubbiin asirraa gabaabta akka feete ati Oromoo dhabii dhugaan nama kana akka ba'uun barbaaddamii haadha akkasiin obboleessa kee kana sirraa deeme. Taa. Okay follow si deebiseen jira akkaawuntii miseenjara keetiin argi amma. Miseenjara kiyyaa asirratti si maxxansaa kun olaa achiin si baasaa. Naa maxxansin anumaa ergi kallattiidhaan amma na argi. Okay. Akkon qabu siifiin. Okay na ergi haadis godhaa miseenjara naada walii gurbaan irra guruppii godhi nageetti. Ciao. Haasaa dhaabaa ijoollee lachuu gabbuusi. Ayya naada wala. Kala jala deemi namoota si barbaachisuuf lafarrattis namoota barbaachisu Zakariyaa faas yoo taate ammadhu. Zakariyaa faa hojjetti dhaqee ijoollee. Khalid Musaab ni jirtanii isin lamaan? Khalid fi Musaab asii jirtame? Kaalifaanis Zakariyaa asii kannanii dabbaan Zakariyaa yoo jira. Dabbaan laggeeffadhu waan takkaan siima amma guyyaa mucaa santuu sabboontuu dallaan jalan jirtu akka fee dallaan jalan jirtu. Mucaan kun akkamiin beektaa arsiidhaa jee fidee asirratti ol ba'a arsiidha jee fidee ajjeese malee akka gosaatti hin finne inni guyyaa sanni beektaa. Namni asirratti ol ba'ee yaani maal jaanii. Mee ijoollee dubartii irraa walii uumaa fuudhin. Okay thank you galata meeqa keetiif. Musaabii fi Khalid ni jirtanii guys. Asitti ilaa dabbaan. Amma deemanii waan biraa keessa galchuu barbaadu. Wanni ati amma ammaatti irra turte by the way. Ati akka FBI'tti dubbii kana yoo ta'e gaaffee tooraan gaafataa turte miti. That's a great job. Lammaffaa asii waa tokko fiduu barbaadu. Namni Arsiisa ta'u Jimma, Wallaggaasa ta'u Oromoon Oromoo ajjeesuurra kuni jalqaba abaarsa jalqabaati.
Lammaffaan jimmas ta'u eessas ta'u erga du'e gandaa walajjeesanii kanaaf walajjeesan jedhanii execution dhiyeessuun hin barbaachisu. Namni tokko ajjeefame taanaan dhiyeessayyuu yoo ta'e maa araban taane Oromoo dhiisi. Seerri ni gaafata ni gaafata. Waa'ee asitti arsii jimmaa qabe xiriyyee minxiriitti guurtan hin dhufina. Kanuma keessatti nama waan dhufe waan akkasii gaafate waan akkasii gootu dhufee jecha akkanaa dubbatu maqaa gandaa itti maxxansu rabbi jedhin keessummeessin. Fuudhanii isinillee dubbii keessi galchuu silaa Oromoon kun agarte kaleessa akka inni ol golaa jiru miidiyaa irratti cicciti viidiyoo ciccitu feesbuuk irra yoo deemte uummati Oromoo akkas ol gola jettee abashaan irraa haasaa jirti. Babbadanii itti babbannee irraasi waaqayyoon waaqa jeelchu ganaa Oromoon waan baay'ee arga waan ta'eef kana caalaan homaa dubbachuun barbaadu. Namni du'ee taanaan abbaa barbaade maan taane ilma namaati. This is humanity. Kana quba qabaadhachuu barbaadeeti dogoggortee. Maammee poolisii. Jirta. Waan amarra walii galee kana kamii laalta? Na durallee messenjera keessa turte na fakkaata. Si durallee haasofsiisaa ture. Isaan hundaa haasofsiisaa ture. Hatta gammee sanillee dubbiseen ture. Kana dura anama keessaan dubbachuu sun waan gaariidha. Pointii gaariidha. Pointii guddaadha. Ammuma eegaa sirraa qabuun mijiyyoo tanallee dubbiseen ture. Leengadda guyyaa gaafa jalqabaa guyyaa sadii dura mijiyyoo sanallee haasofsiisee ture. Ammallee reefu xiqqoo dura hojii haasofnee ture. Mucaa beekuu ni beekan. Mucaan akka ganda isaanii ta'es beekama himaatis jiran. Akkammoo mucaan kunis du'e mucaan amma mucaa jeesallee isaan kanatti himee jira. Ijoolleen kanallee haadaan jiru. Amma gaa ijoollee dhalaatti xiqqishoo wamma dubbiifaa jajjabeessitanii maal jettanii fi wanna jaan malee waan biraatiin. Asitti pointiin tokko kanneen asii kaasuu barbaadu maali? Mucaa jeesalleen akka ofiisaatii fi yookaan kophaasatti akkana jeesan akka waan ijoollee kanatti himeeti. Waan hanqa tokko badheerraa. Namoota bakka sanitti ijaaramanii jiranii fi namoota waliin jiranii jira. Tarii mucaan kun ammaaf miidiyaarra dhufu yoo tarii ka miidiyaarra dhufe waan kana dubbatu ta'e achitti akka waan jarri sun isa jeesu jarrummaan sunummaasiis isa jeesu akka waan kanaa sodaa qabu mucaan rakkadheen jira gaara keessaan jira jee akka ijoollee tanattis bilbilaa jiru waan akkana kanaaf haasawamaa jira jechuudha. Amma walumaa galatti gama duubaa sanii gara messenjeratti yoo achi baanu taate furmaata guddaa fi bal'aa ni argata jechuudha. Ani amma gammee reefu dawwalaa fi ture yeroo tokko immoo lama shabakarra bee achi booda immoo shabakarratti hin baane sii galee kanaaf jennaan keessaan hanga tokko dubbanne bareedaadha jechuu barbaadeeti. Mijiyyoon amma asirra waa tokko dubbattee turte. Tarii mucaa kana yooniif bakka sanii fuudhanii bakka sanirraa xiqqisha fageessanichi waan gaggaafattan achi booda gaafattan dhugaa jiru baasee isin himuu ni danda'a. Yaada joo kaaste. Ammatti nuti gammeen mucaa ajjeese wanni jechaa jirruuf gammeen ajjeesu anis dabbaalee haqiiqaan ka garree hin qabne. Gammeen mucaa ajjeese wanni jechaa jirruuf akka gammeen dhufee bakka kanatti argamee dhugaa jiru san as baasee himuu barbaannaa. Eenyu akka mucaa kana ajjeese? Isaa wajjinoo namni ta'ee mucaa san qabe namni tokko kophan nama ajjeesu nama tokko akkasaa nama isaa wajjin ta'ee ajjeesee fi eenyu akka ajjeesee fi harka eenyutti akka mucaan san du'e haduuti barbaadaa jirru garuu ammoo mucaan san bakka kanatti as ba'ee dubbachuudhaaf iddoon inni jiru sun murtee isaa ta'uu danda'u qaba yaada jookaa jira kanaaf gabbunee gama duubaa saniin haasofnee akkasi furmaata laallachuu barbaadeeti galatoomaa ulfaadha. Okay, waan bareedaadha. Yaa namni biraa hawaa dabaltan? Ahmad. Yaada xiqqaa tokkoon isinii kannaan illeen galatoomaadha hanga ammaatti isin jala turre. Yaa jalqaba mana ruuteetti ijoollee tana gaafii deebii gaafachaa turanii. Achittis walumaan hin dhaggeeffachaa ture. Garuu dubbiin guddoon sabboontuu bira jirti. Isiitu mucaa kana sirriitti beeka. Yoo isii qabdan dhugumatti mucaa san biyyatti illee lama wal beekanii akka oduun dhageenyatti. Kontaaktii yeroo hedduutis waliin qaban jaanii kanaaf hara biraa tokko hin barbaadina. Sabboontuu sanii fi michiyyoo amma reefoo sira haashotu san isaanuma lamaan jala deema. Mucaan ni baha dhugaan ni baati jechuudha. Haqa miskiina rabbi haa baasu jabaadhu sin jenna. Namni biraa. Galatoomi sin jenna du'aa masuu goona. Dabbal fuulon adeemsi waan jira keessaan si erga. Okay, saddeetan thank you. Yoo wabliifaa yoo waan qabaatanii qalee fi ganama kanallee isaanii qorannaa irra turan jiranii wanni ala kanan nuyi mayyoo akka jiraattu taate wabliif abdeetaan godheetuma gama kaaniin immoo wabliifumaa dabalattanii jaraa lafarra jiru sanii akka maammee nama jee kana mucaa sanis yoo argame samma isa dura asuu fiduu osoo hin ta'in reefuma san barbaaduu jirra reefa dura arganne. Achi booda caayaan illee caayaa akkam taasan dubbatanii achi booda Oromoo illee waan Oromoon gurraa qabdu tana aadaa qabnuunis heera qabnuunis waan akkana mudatee akka fixannee kan jedhamu sanis ni labsamaa fi yoo waan
nu dhageessisu waan nuti himu yoo qabaate walii bicarraa kenni gama kaaniin ammoo jara dhaamsa reefu san jala bu'ii jechuu barbaadeeti. Okay, thank you. Awolu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami jirtan nagaa fayyaa. Waalaikum salaam. Yaa obboleessa kiyya akka gaariitti bifa gaariidhaan geggeessaa jirtanii bakkuma ammaan tana itti dhaabne tanarraa itti fufneeti wanna goona malee laal namuma nama san beekuun kaan fuuta dhiini obboleessa keenyaa hin hafu wanni sun ni qoratamaa ni baramaa wanni gartee sila aadaa eega gartee wanni sun bakka qabatte booda ka dhufu wanni seeraa wanni heeraa eega gartee wanni sun qulqulleeffamtee beekamte booda waan reefu tana maammeen jeesani fardiin ijoolleen tun nu gargaaruu jirti lachuu obboleeyyan keenya jechaa jiranii ijoollee tana ammallee achi baaneetuma isaanumaa wajjin qormaata san itti fufnaa yaaduma juufin jee galatoomii dabban. Eeyyee anillee ba'aan jira dabbal galatoomanis jechuma tokko jecha asitti immoo poointii guddaa tokko dagattee jirta. By the way silas kan barbaaddu ijoollee kana miti ijoolleen kun akka dhiyeessaniif hin beeku immoo. Sodaa wayii jirti as keessa wanta soddummaa sana jirti sana dagattee jirta sana sirriitti cimsichuu barbaadeeti. Obboleettii fuudhee waan akkas wanta itti sana dagatiif. Jarri qorannaaf gaarii jechuu barbaadeeti galatooma. Obboleessa isaati obboleettii tiyya fuudheetti. Galatoom xumurannee namni waan dabaltan egan jiraatin amma kallattumaan maammee na wannoo godheeti. Ijoolleen har'a waan beektuufi yaa. Ofiisiin godhan. Okay, ayyahan. Okay. Thank you. Ani sinin ba. Okay, galatooma. Bobbaa lakki fardiin sani dabbala isaanii deema yoo irri ballee dabdanii. Okay. Fayyaa ta'a.